إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، tafsiira jalarraa kaafnee Suuratul Baqraan geenye. Sababaa gartee Ramadaanaatiin, soomanaatiin addamurree turre. Rabbi سبحانه وتعالى warra gartee bikkaan gahu Rabbi nu haa godhu، إن شاء الله بإذن الله. Ayanni itti dhaamne: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس. Ayata kana qaraanee dhaamne. Ayanni Rabbi سبحانه وتعالى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، horii keeysan dharaa walirraa nyaatina. Dharti hamtuun akkaan jirtu dhara gartee dachiiti. Naggaadee, warra dachii gurguratu, warra dachii saamu, hanqa gartee manuma kee kana kaartaa sirra jijjiiran, mana murtii si geeysan. Igalee idan zulmii addaati, zulmiin deemtu jechu. Hattuu heddu, biyya hattuun itti hedduu jiraachuun ni ulfaata, biyya hattuun itti hedduu. Idan tanaaf ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل jetti shari'aan Islaamaatu. Aboo, wal jidduutti horii namaa gartee dharaan hin nyaatina, hannaan hin nyaatina, acbarabbaruun hin nyaatina. Hattu zaalima jechu kanarraa dhorgiti shari'aan Islaamaa. Shari'aan Islaamaa gartee malaammaltummaa fudhachuu yookaan gubboo fudhachuu irraa dhorgiti. ولكن eenyu amma gubboo fudhachuu jira? تتعجب، ni ajaa'ibde, ni ajaa'ibde. ولا kaafira ولا muslima ولا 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 tokkoo gubboo fudhachuu irraa kajalaa nagee harkachuu jiru hin jiru jechuu. Corruption jalaa gubbatti corruption. Achi dhaabne. يسألونك عن الأهلة asirraa eegalla, ayata gartee 189. Waan jau رب العزة والجلال: يسألونك si gaafatan، عن الأهلة baatii irraa si gaafatan. Baatii gartee baatu tana, ji'a gartee baatii baatu tana. Baatiin tun waa hedduu faayidaa qabdi shari'aa Islaamaa keessatti: baatii soomanaa, baatii hajjii, baatii akkanaa jettee gartee shari'aan lafa keessa adii aduu warra lakkaawwatuu fi warra ji'a lakkaawwatu. Eenyu ka gaafatu? هم الصحابة. يسألونك، أي هذا للرسول صلوات ربي وسلامه عليه. السائل هم الصحابة، warri gaafatu sahaabaa ergamaa Rabbiiti. يسألونك si gaafatan، عن الأهلة baatii irraa si gaafatan. Baatiin tun gizee gartee baatu qalloo taatee baatii suuta suuta guutamti. Faayidaan baatii tunoo maal? Ee, jawaaba gartee deebisaaf Rabbi سبحانه وتعالى. Jawaabni gartee رب العزة والجلال deebisuuf: قل هي مواقيت للناس، جمع وقت، مواقيت waqtii, yeroo gartee namni itti mindaa fudhatu, yeroo itti gartee dubartiin hiikamte gartee iddaatti eeggattu, yeroo baatiin soomanaatti dhuftu. Baatiin faayidaan isii, baatiin Ramadaanaa dhufte, Baatiin hajjii dhufte, baatiin akkanaa dhufte, jaarsi jaartii irraa kakatu gartee baatii hangana, dubartiin gartee dhiin itti jiru gartee guyyaa gartee akka beeytu kamindaa dhufti jechuu. Taanaaf qul hiya mawaaqiitun linnaasi, ay waqtun linnaasi, yeroo ilma namaatiif, yeroo kanamuu yerootti eeggatee, baatiitti eeggatee ka mindaa fudhatu mindaa fudhatu. Yeroon jechu idan qul waan jettuun, hiya isiin tun, baatiin tun, mawaaqiitun linnaasi, jammu miiqaatin, mawaaqiitun linnaas, yeroo gartee ilmi namaa, waqtii ilmi namaa itti fayyadamu. Mawaaqiit yeroo ilma namaatiif faayidaa guddaa qabdi, ilmi namaa itti fayyadamu jechu. Mawaaqiitun linnaas, mawaaqiit jamu miiqaatin, hiya alwaqtu, yeroo gartee ilmi namaa itti fayyadamu ja'iittiin. Walhajj, yeroo namni gartee hajjii, baatii hajjii, baatiin tun baatii hajjiiti, baatiin tun baatii Ramadaanaati, baatiin tun baatii kanaati je'ee namni akka beekuufi. Walaysa albirru, gaariin hin taane, bi'an taatu albuyuuta min zuhuurihaa, warri hajjii godhanii gizee dhufan mana isaanii gama duubaatiin dalleeyarraan utaalanii mana seenan. Haadhaa caadatun jaahiliyyatun, aadaa jaahiliyyaa tanallee harka balleeyse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ajaa'iba! Walaysa hin taane, albirru gaariin hin taane, bi'an taatu isinii kun dhufuu hajjiirraa eega dalagaa hajjii fixxanii dhuftan, gara manaa wayta galtan dallee gubbaan utaaltanii manaan akkasitti dhufuun san sirrii miti. Maaliif jennaan, walaakinna albirra man ittaqaa, gaarii jechuun nama Rabbi sodaatee kheyrii dalagu. Walaysa hin taane, albirru gaariin, kheyriin, bi'an taatu isinii kun dhufuun gaarii miti. Gaariin isin mana duubaan dhuftanii dallee gubbaan utaaltanii mana keessan seenuu miti. Tana gaariin seenaa tuni gaarii miti. Gaariin nama gartee sirritti Khaaliqa isaa sodaatu, Rabbii isaa sodaatu, dalagaa isaa keessatti, haasawa isaa keessatti, jireenya isaa keessatti nama gartee Khaaliqa isaa sodaatu gaarii jechuun san. Walaysa hin taane, albirru gaariin, bi'an taatu isinii kun dhufuun gaarii miti, albuyuuta mana keessan dhufuu, min zuhuurihaa gama duubaatiin dalleerraan utaaltanii, hajjii eega gootanii dhuftan mana duubaan dalleerraan utaaltaniis mana seenuu san gaarii miti. Walaakinnal birra birru man ittaqaa, akkas jechuu bar. Walaakinnal birra, aboo gaariin, birru gaarii, man ittaqaa, nama Rabbii isaa sodaate. Ittaqa Allaha, Rabbiin sodaate dalagaa isaa keessatti, Rabbiin sodaate haasawaa isaa keessatti, Rabbiin sodaate jireenya isaa keessatti. Attaqwa, sodaa Rabbii jechuun taphaa miti. Sodaan Rabbii hamtuurraa si dhorkiti. Sodaan Rabbii zulmii nama zallamuurraa si dhorkiti, nama ajjeesuurraa, dachii namaa saamuurraa. Sigalee namni amantii gartee dhugaan qabu, namni gartee amantii attama feeteellee taatu hordofu, waan amanu san sodaata. Namni immoo amantii hin qabne rakko. Namni guututti amantuma takkaa hin qabne rakko. Akkuma uummanni keenya jedhu, namni gartee waan sodaatu hin qabne mataan isaatu soda. Namni duniyaa kanarratti waan sodaatu qabaachuu qaba. Eenyu san jennaan, Khaaliqa tokkicha. Khalaas. Walaakinnal birra, gaarii jechuun, birru man ittaqaa, Gaarii nama gartee nama Rabbiin sodaatu, nama sodaa Rabbii qabu. Hayyee, duuba gartee ibxaalul aadatil jaahiliyya, aadaa jaahiliyyaadha ta isaan hajjii gizee dhufan laal aadaa akkana tootanii, aadaa maarreedha, aadaa teenya tuyxanii. Yaa akii, aadaan tee yoo shari'aa khilaafte baaxiluun gidaaraan dhawan. Hada huwa wa hada liman nama gartee ani muslimaa Rabbii tokkichaan gabbara ja'u aadaa jaahiliyyaa firraa fageessuu qaba. Aadatun jaahiliyyatun laa yanfa. Kuno warri ati gartee akkana nuti tokko nuti maarree jettu gartee akkana mana masgiida keessirra diigan. Maal fiddame? Wanni ati fiddu maaltu jira? Gala taayi, gartee waa hurgufaa nama jalan fiigini. Taayi gartee haya warri gartee isaanii je'ee gartee islaamummaa arrabsu gartee waan cufa laaqqatee arra hoo maal jettame? Awoo, Rabbi isaan haa danqaru, gaafa kaan isaan deeggarreetuma akkana taane jetteetuma ofirraa usta. Sigalee gaafa fedhamanii sirra diigaa, gaafa fedhe sumaa hukuchiisa. Mintaa maxaalle maal fidde? Maal fiddame? Wanni ati fiduu dandeessu Khaaliqa kee tokkicha gabbartee yaa Rabbi yoo jettellee gartee isaan kuchiisuu akka dandeessutti ibaadaa tee godhi. Ibaadaa tee godhi. Amrii Rabbii fi Rasuulli siin ja'an godhi. Rabbiillee waan ati feetu siif godha. In tansurullaha yansurukum. Nuuf as deemti eegate. Akkas. Haya, walaakinnal birra, gaariin, man ittaqaa, nama Rabbii isaa sodaatu, nama Khaaliqa isaa sodaatu, kalaama isaa, haasawaa isaa keessatti, jireenya bulchiinsa isaa keessatti. Ibnuu dawlata al-islaami fi quluubikum takun fi ardikum. Dawlaa islaamaa qalbii teessan keessa dhaabaa. Takun fi ardikum, lafa teessan keessa ni dhaabamti jechuudha. Hala ati gartee naafi ati gartee islaamummaan jiraachuu jirra. Ibaada godhu jirra. Waan shari'aan nuun jette godhu jirra. Ija dhiibdee gartee biitii islaamaa akkana, muslimni maareen akkana dhiisi, teetii mee islaamummaa dalagi. Waan shari'aan siin jettu godhi mee ati. Mana kee keessa waan shari'aan siin jettu dalagi. Jireenya kee keessatti apply godhi abba. Irra dalagi. Waan Rabbiin siin jedhu godhi. Haya, wa'aatul buyuuta min abwaabihaa. Wa'aatul buyuuta, aboo mana koottaa, min abwaabihaa, balbalaan koottaa mana. Mana gartee duubaan dhuftan tana dhiisa. Sigalee? Mana duubaan dhuftan kana lakkisa. Wa'aatul buyuuta min abwaabihaa. Akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wa'aatul buyuuta min abwaabihaa. Wa'aatul buyuuta min abwaabihaa. Idan duuba Rabbal izzati wal jalaal maal jaa? Balbalaan koottaa mana, gartee muhulumaan koottaa. Waatul buyuuta min abwaabihaan tun waa hedduu qabdi, ilaaladhu. Sigalee? Idan duuba waatul buyuuta min abwaabihaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ja'u tun balbala gartee karaa isiitiin koottaa jechuun dubbii ajaa'ibaati. Mee waan ja'u Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa, wa'atul buyuuta min abwaabihaan tun waan cufa hulaan koottaa. Intala barbaaddaa, warra koottu, warra koottu jechuudha. Intala yoo barbaaddee warra isaanii gaafadhu, akkana abbaan kiyya haya hin jiru, akkana akkanaati, naan deem, naan deem. Balbalaan dhufu jira. Waan isin jettu fudhata. La waatul buyuuta min abwaabihaa. Jaahiliyyaa gartee dalagaa jaahiliyyaati. Dalagaa nama wallaalaati. Dalagaa nama humaan beeyneeti. Ummata gartee hajjii godhee jaahiliyyaa jechuun ummata jaahila humaan beeyne dallee gubbaan utaalee mana duubaan mana isaa dhufu. Aadatun jaahiliyyaa, aadaa jaahiliyyaa ta Rabbiin subhaana wa ta'ala balleeyse. No, dhiisaa waan akkanaa. Hulaa hulaa yoo feetan hajjii gootanii dhuftan hulaan koottaa boo mana keessan. Balbaluma karraan seenaa, mana guddaa ganuma seenaa. Waan mana duubaan utaaltanii dhuftan tana dhiisaa. Dhiisaa. Jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan ati waan feetu balbalaan koottu. Intala feetaa abbaa gaafadhu koottu. Warra isaanii gaafadhu. Dalagaa waa dalaguu feetaa balbalaan koottu. Aqwaaraaciidhaan gartee baaqwaaraacii shaalaal jettee gubboo kannitee waa fudhatta. Warri taa'ulleen gubboo malee gartee hanqatee jechuudha. Ka taa'ee ofiisa dalagus gubboo malee, malaammaltummaa malee faayidaan qaban. Wali qabanii gartee dachii gurguratanii waan godhan godhanii masgida Rabbii diiganii, sigalee abbaa, masgida Rabbii diiganii odoo gartee akkana maarreedha, masgidni gartee ka silxeeti, silxeen dachitti qabatti akkadaa yaquul jaahilun laa yaarifu she'an, mujrim mujrim, sigalee mujrima umaan beeyne, dooyina dooyina gartee mana Rabbii ka diigan odoo arkuu siyaasaa faa fayyadamu. Yaada gartee dhoqqee, yaada gartee hin taane kana oofaa jechuudha. Eessa jirtan isin gartee wayita maa garteetti gurgurtan? Maa gurgura warri keessan? Sigalee? Maa gurguran? Warra gurgurumaan gaafanne ree? Egaa bitatan itti ijaarratan akkasii jechuudha. Haya, tanaafuu waa cufa balbalaan koottaa. Tana gartee balbalaan balbalaan koottu jechuu nama barsiisuun ni ulfaatti kamalee ilaaladhu. Waan cufa ulaan koottu, ganduma teessee izzaa'u telefoonuma tokkoon gartee yaazzaal. Indi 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 waan akkana akkanaa godhaa. Inni mana ta'a. Miskiina meeqa gartee akka malee godhan. Mana kee kaartaa sirra jijjiiran akkasuma beektaati. Mana kee gartee kaartaa sirra jijjiiran. Dachiite maal kee maasalaama. Idan duuba hada min musiiba, musiibaa guddoo. Gubboo kan nu dhiisi, ulaan koottu. Ulaan koottu, seeraan gartee waan fudhattu fudhadhu. Taatiire warrichi taa'u gartee warri mataa cumaa achii fudhatan gartee gubboo malee si jalaan dubbatan. Galee gubboo malee si jalaan dubbatan akkasi. وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله، ربي صدادا، لعلكم تفلحون، لكي تفلحون. أكن يا ربي سبحانه وتعالى واتقوا الله، أبو ربي صدادا، أبو خالق خيسا صدادا. مالف؟ لعلكم تفلحون، لكي تفلحون. أها، namni kun osoo Rabbiin sodaanne illaa milkooyne, illaa namni Rabbiin sodaatu milkaawe boo. Yaa jara keenya, mee laala ayata kana, ayata kana laali meeti. واتقوا الله، أبو ربي صدادا، لعلكم تفلحون، لكي تفلحون. ربي صدادا قرتي waan dalaydan keeysan Rabbi sodaadha. Miskiina zallamuurraa Rabbi sodaadha. Mana namaa diiguurraa Rabbi sodaadha. Miskiina boochisuurraa Rabbi sodaadha. لعلكم تفلحون، لكي تفلحون، akka gartee milkooytaniif. Aha, milkiin teeysan an turiinsi aangoo teeysanii, turiinsi milkii keeysanii maali wajji yoo jette, Rabbi sodaa waliin, Rabbi sodaa waliin, Rabbi sodaa waliin jechuudha. Idan tanaaf yoo Rabbiin hin sodaanne kuttee, ati kuttee sodaa Rabbii yoo hin qabaanne, sodaan Rabbii yoo hin jirre, kalaas wanni si dhaqqabaata kan jirtu. Guuta kanaa obsame. Tanaaf gaafa ati Rabbii kee sodaatte, Haaliqa kee sodaatte, wallaahi wanni tee takka Walaa aangoo teetii, walaa qabeenya keetii, walaa lubbuu teetii nam tokko ka gartee waa godhuu danda'u hin jiru. Wattaqu llaha, aboo Rabbi sodaadhaa, la'allakum tuflihuuna, likay tuflihuuna, akka gartee milkooytaniif. Ee, milkii feetaa? Rabbii kee sodaadhu. Idan aayata irraa waa hedduu argatta. Aayata tanarraa jechuudha. Eegasii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhu: waqaatiluu fi sabiilillaahi, aboo karaa Rabbii irratti lolaa. Jihaada godhaa. Waqaatiluu, lolaa, fi sabiilillaahi, karaa Rabbii irratti jihaada godhaa, qabsoo godhaa. Alladhiina yuqaatiluunakum, warra isiniin loluun lola. Walaa ta'tadduu, walaa ta'tadduu, ammaa walaa ta'taduu, daangaan tarkaanfatinaa. Walaa ta'taduu, aboo daangaan tarkaanfatin jechuun maal jechuu? Rabbal izzati wal jalaal nama isiniin lole lola, jihaada godha, qabsoo godha. Jihaanni ati gootu, awwalan qabla kulli shay, namni jihaada godhu, namni qabsoo godhu, Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alay Makka keessatti amata 13 sahaabaa isaa laa ilaaha illa allatti yaame, tooyida barsiise, tarbiyaa, tarbiyatu sahaabaa, sahaabaa tarbiyaa gartee guddisa ajaa'ibaa guddise. Maal irratti? Tooyida irratti. Maal irratti? Rabbi jaalachuu irratti. Maal irratti? Rasuula ajajamuu irratti. Maal irratti? Waan Rabbiin jee alaa raas walayni oguma san fudhachuu irratti. Yaada gamaa gamana gartee waan hin jirre jechuudha. Ama 13 irratti dalagee software ajaa'ibaa kana irratti gartee fe'ee, software addaa, software yoo Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi wanni kun akkana jee ogguma san godhuu, dhaabbaa jedhu dhaabbachuu, taa'aa jedhu taa'uu, ama 13 irra dalage gartee toohiida gartee qabadhaa jeeni. Laa ilaaha illallah tuflihu jeen, laa ilaaha jaa ni milkooytanii. Ama 13 guutuu Makkatti dila isaan gartee kaafirri aaktuu jee irra tufu, kuffu eydiyakum waaqiimu salaa uma jaan. Rabbiin adaba godhaa, usaa salaata. Kaafirri yoo akkana jees akkana jees caljaa, usaa salaata. Alam tara ila alladhiina qiila lahum kuffu eydiyakum waaqiimu salaa, calji'ii salaata salaata. Ati kan salaanne gartee wayiin godhe jetta, kan salaanneen gartee jihaada godhe jetta. Dura gartee laa ilaaha illallaadha wanni sirra jira. Dhaggeeffadhu, sitti himna. Dura wanni sirra jiru laa ilaaha illallah, tokkichummaa Rabbi, ka nama nyaachisu, ka nama obaasu, ka nama jeesu, ka yoo jihaada dheyxe gartee xiyyitii mataarra wanni gartee akka ati dhawamtu godhu, akka ati baatu godhu, ka si ajjeesu, ka jiziidha, ka si jiraachisu. Tarkaanfi waan ati gootu cufa tahta raayati, tahta ri'aayati illaah, tahta ri'aayati illaah, si arka Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Toohiidaa wayta bilchaattee dhiira taate salaata kee salaatta, salaata si ajajan. Kuffu eydiyakum waaqimu salaa. Eegasiyoo adaba godhaa, usaa salaata. Salaataan jabaatte, toohidaan jabaatteemi, salaanni daran iimaana siidaa. Qabeenya qabaattu zakaa kannatta. Eegasiyoo islaamummaa tiisuuf, nama islaamummaa xiqqeessu dha'uudhaaf, kunoo jihaada gartee godha fi sabiilillah. Aljihaadu, jihaanni ati gootu gaafa miree dura dursoo ati dura ati gartee akka kiyyaa fi keetii kana dura ganda gandummaa irraa qulqulleessuu, odoo jihaadatti hin seenne. Abba, na dhaggeeffadhu qajeelatti. Odoo jihaadatti hin seenne gandummaa irraa nu qulqulleessuu, shanyummaa irraa walaba ta'uu, sigalee kutaa irraa walaba ta'uu. Namni tokko gurraachatee, adii ta'ee, daalachatee, maal ta'ee, diimaa ta'ee, khalaas, tokko ilmi namaa islaamummatti. Annafsu binnafsii ni beektaami. Lubbuun lubbuu, gurraattii taatee, adii taatee, diimaa ta'ee, ilma tujjaaraa ta'ee, ilma maarree ta'ee, ilma nugusaa ta'ee, ilma miskiinaa ta'ee hin jiru abbaa. Ka gartee ilmaan miskiinaa siif lolee ilmaan tujjaaraa biyya isaanii qaraansan hin jiru abbaa. Filimni akkasii hin jiru. Filimni akkasii hin jiru islaamummaa keessa. Filimni gartee ilmaan gartee miskiinaa lolee ilmaan tujjaaraa itti gartee V8 fi maalii fi kanaan deemu. Ka ilmaan tujjaaraa namni beeraa ijee namni fuudhu hin jiru. Sigalee ilmaan tujjaaraa biyya alaa qaran, Awurooppaa fi Ameerikaa fi maalitti achii gartee qaree siyaas dhufu. Kadhumu ilmaan gartee miskiinaa ka kursii irra taa'u abnaa'u tujjaar, abnaa'u siyaasiyyuun. Amma sigalee haadha miizaana baaxila kun. Miizaana baaxila garteetti addunyaan ittiin deemu jirtu. Wahaadha miizaanu min abxalil miizaan takka. As deebi. Odoo jihaadatti hin seenne leenjifamuu qabda. Shanyummaan si keessaa ba'uu qabdi. Gandummaan si keessaa ba'uu qabdi. Kutaan si keessaa ba'uu qabdi. Hay, gandummaan lafa jihaadaa nu dhayxa. Shanyummaadhaan lafa jihaadaa nu dhayxa. Waa laaquuf. Waa laaquuf munaafika lakkii jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. A'a. Warra sanii miti. Kam fi'atun qaliilatun ghalabat fi'atan kathiira. Qushaashni gartee gandummaa fi shanyummaan laaqame dirree jihaadaa maal godha abbaa? Maal godha kun? Gaafa Salmaan Ulfaarisiin abna ana ibnul Faaris gartee gizee inni jau a'aa jeen. Rasuulli salawaatu rabbi islaam hin jahin akkas. Dirree jihaadaa irratti hin ji'in akkas. Ana tokkicha maarree, ana tokkicha shanyii maarree, ana tokkicha minxiqishoo hin jiru sanabbaa. Sanganda keetii dhiisii koottu dirree qiyaama, dirree gartee jihaadaa. Dubbii akkasii ganduma keetii dhiisi. Jihaada irratti hin jiru wanni akkasii. Qabsoo islaamummaa irratti hin jiru akkasii. Deem qabsoo gartee, qabsoo kufrii, qabsoo siyaasaa, qabsoo baaxilaa sanit deem. Qabsoon haqaa ta gartee ikhlaasa ittiin barbaaddu, waqaatiluu fi sabiilillaah, waqaatiluu, lolaa, fi sabiilillaahi, karaa rabbii irratti lola, alladhiina yuqaatiluunakum, warra isiniin loluu lola, walaa ta'taduu, aboo gartee daangaan tarkaanfatinaa. Kaafira ajjeeftan mormarraa darbitanii, qaama saalaarraa murtanii, miilarraa murtanii hin deeminaan. Walaw kaana kaafiran. Zulmii ilaaladhu, shari'aa islaamaa tana akkatti gartee gaariidha. Reefka irratti zulmii dalaguu si dhoorkiti. Fi sabiilillah waqaatiluu, waqaatiluu fi sabiilillah, aboo karaa rabbii irratti lolaa. Maaliin? Ikhlaasaan. Idan duuba gartee warri namni karaa rabbii irra lolu hedduu sigalee karaa rabbii irratti karaan hedduu. Tokkoffaa al ikhlaas, ikhlaasa barbaachisa. والمقاتل في سبيل الله هو الذي يقاتل لتكون كلمة الله العليا. نمني خرا ربي رلولو لا إله إلا الله على بال لا إله كولتات قف. من قاتل تحت راية الجاهلية مات ميتة جاهلية. نمني على بال جاهلية جلد تغرتي دوئ مات ميتة جاهلية، رواية مسلم. من أبطل لكيف يولت gurra siyaaseentu azaan goote cinqii nu keeyse. المقاتل في سبيل الله، namni karaa rabbii irratti lolu, namni jihaada godhu karaa rabbii irratti, هو الذي يقاتل لتكون كلمة الله العليا. لا إله إلا الله نكو oltaatu qofa kaayoon isaa, fedhinnaan isaa tan. Ganda keenyaa maarree godhaa, ilma maarree irraa hin gartee maarree gaafa kaan abbaa kiyya ajjeesanii saniin kafalachuu gartee waraana seenee ayisalaam in dalagu abbaa. Sigalee gosa warra maarree irraa hin kafalachuuf as seenee, egaa dachii tiyyata dur fudhamte takkaan gartee kafalachuu as seenee hin daleeydu san abbaa. Karaa rabbii irratti hin jiru wanni akkasii. San ganda kee keessa barbaadi deemi. Sin gartee san ganda biraa barbaadi. Shanyii warra maarree takkaan gartee abbaa kiyya dura ajjeesee saniin dhiiga saniin kafaladhaaf qabsoo biraa ganda maarree seenaa deemsan bikka biraa barbaadi. No, litakuuna kalimatullaahi hiya al-ulyaa. Kaayoon isaa laa ilaa qoftiin akka ol taatu. Maaliif jennaan, laa yuqaatilu riyaa'an, na harkaaf hin lolu taakka, walaa shujaa'atan, jeeynummaadhaaf je'ee lolu, jeeyn akkanaan ja'aniif, na harka na harkaadhaaf, if beeysisuudhaaf, famous ta'uudhaaf hin lolu. If beeysisuudhaaf jihaadan godhu, jeeynummaa tiyyaa arganiif jihaadan godhu, walaa hamiyyatan, gosummaadhaaf jihaadan godhu, sabummaa gartee barbaada gartee ol saba biraa daaraa godhuuf, saba isaa ol kaasee ka biraa fixuudhaaf jihaadan godhu, qabsoon godhu, walaa min ajli ganiimatin, boojuu jecha gartee tujjaaruudhaaf jihaadan godhu, وغير ذلك من أمور الدنيا. وقد سئل، نقافة ميرقمان ربي. وقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbii gaafatame، عن رجل يقاتل شجاعة. Yaa ergamaa Rabbii, namni gariin jeenummaadhaaf lola takka، ويقاتل حمية، gosummaadhaaf lola، sabummaaf lola lama، ويقاتل رياء، ifna harkaaf gartee lola، ammaa ganiimaaf lola. أيهما في سبيل الله؟